Rafi lamaan an jette. An biraa rafee yeroo sa'aan tamaaniya nuusii ta'u isimaa wayattuu arge. Mucayyoon tun na biraa kaate, "Samiira, maal taate? Samiira, maal taate?" Na yoo rifadhee lafaan ka'u, isheen tun, mucayyoon keessummaan dhufte tun bira jirti. Akkanatti qabdee akkana maal akkasiin gootu hin beeku garuu, Allahu alam, hin beeku, murteessuu hin danda'u sanummoo. Isheetu ka'eera dura, maal akkasiin taate irraa hin beeku ani. Iyya isii gizee isin jettu wayattu arge. "Maali Samiira, maali?" Yoo hin dubbattu bishaan jetti, maal jetti, so waaqatti bilbilu hin dhabne. Yeroo isiin laaffatte anatu iyyee namni hin dhufe. Kalas, haguma kana. Isheen tun ammoo maal jetti? Jawwaala gurra keessa kaa'atte akka nama mana arabaa jiru, "Duuteetti, duuteetti, duuteetti." Ani wanti itti na aarse irra caalaan "Duuteetti, duuteetti" jettee jawwaala gurra keessa kaa'attee lafa nu dhiiftee abaayaa fudhattee lixxe. Ani wanti itti na zanneesse isa kana jechuudha. Samiiraan diida dheeraa mucattii Obboleettiin Arsiitii. keenya amma jaarsi himataa jiru kun bilbilaan "Duuteetti, duuteetti, duuteetti" jetteedhuma abayaa fudhattee kutte. Wallaahi, wallaahi jette isin, wallaahi, wallaahi lazim, Rabbi fuula keessan afoo na haa kaasu. Addunyaa akiraan haa dhoggatu Rabbiin. Wallaahi, jawwaala keessa "Duuteetti, Samiiraan duuteetti" jettee jawwaala gurra keessa kaayatte haasofti. Mucayyoon takka dhuftee "Duuteetti hin jedhina, hin jirti, duuteetti." An duuteetti isii akkana laalee ni iyye ani. Mubee, gisee tokko yoo Isiin ati haasofsiifte Wayyaa isiin nyaata diddemmuu isii kami? Isiin nyaata diddemeerre. Gama dhufte tanan mana kootitti nyaadhee dhufeera, hin nyaadhu, quufee jettee nu bira diddee. Wajjin goone didde, xiqqoma nyaatte kaatee biraa. Dhiifama, isima ammaa kanan mana kiyya nyaadhee jira jette bar. Durumaayyuu mubeen dhageenne, ati amma mana kiyya nyaadhee jira jedhee dhiisee nyaata hin nyaannee jette. Tamiftaa bira jirtu tun ani nyaata isaa waliin hin nyaannee. Isiinuma Isima keekii kanatu nyaata dide duras. Isiinuma keekii gursiteetiyyuu, obboleettii keenya keessa gursiteetiyyuu nyaata nyaadhu jettee didde, hayyee. Ee, mana kootti nyaadhe jette. Addaan qabadhu akka nu jalaan tarre. Bareeda laa, viidiyoo waraabeeraati. Saa itnaashiidha, saa itnaash natu jedheen, saa itnaashiidha akka galgala nyaatte. Ati ishaayii irratti dhufteeti. Magriiba manaa baatee dhufteeti, garaa si bada nyaadhu jedhee ani. Quufee dhufeera mana kootitti naan jettee na didde, itti dhiisee kalaasan. Hin boo'in amma. Hin boo'in, ati hin boossaa. Isin hin boossi. Boo'ichi waa balleessaa. Hin Mubee, boo'in. gisee tokko na dubbachiis. Hin boo'in. Mubee, gisee tokko Garaa nama gisee tokko nyaatti yoo na mucaan duute dubbisiifte. kuni. Mucaan duute garaa nama Mubee. nyaatti. Anaa garaa nyaatti. Ayyee, obboleessa keenya, mee maal jetta ati gidduudhaan? Bilbilee ka'ee jedhee, yaani isiidhaaf kanan bilbilee, giseen isiidhaa bilbilee jedhu immoo isa manatti deebi'aa jiran kana manatti deebinaa naan hin jenne. Isiin "Qoy, booddee naa bilbilii" naan jette beekta. Jennaan "Ayyee" jedheen silkii kana irraa baafadhee, booddee kana inni immoo naa bilbilee, "Ijoolleen manatti deebi'aa jiru" naan jennaan, "Kalas, maashaallaa, nan dhaqa kaanisiin" jedheeni. Ammoo booddee kana naa bilbilee inni, "Jarri manatti deebi'aniiru, dhaqii itti waan mi'a ta'e naa ilaali, waan hidhattee" jedhe. "Ayyee, abshir, nan dhaqaan" jedheen. Ammoo booddee kan naa bilbilee, "Kaateettaa?" jedhee, "Deemaan jiraan" jedheen. Ammas ergan ka'e jedhe, achumaan intala kanarraa anoo takka tureera maal jedheen harka duwwaatti dhaqadheen buna suma biratti danfifadhee. Egaa tanaa kana ammoo keekii kana ammoo mushawarannaa bitee karaadhaa gad bu'e. Maal jedheen itti dhaqaadhaan? Qulqullummaa kootiin an deemaa jira yaadama. Maal jedhee itti dhaqadheen? Keekii kana qabadhee dhaqee. Erga naqeechi dhaqee natti miskoolee hin deebifneef fiitti bilbilee, "Dhufteetti?" jedhee gaafatee barte. Isaaniif viidiyoodhaan kolfinee taphannee, "Maaliif iyyi fidde maayitam keekii kana booddeef bituuf?" jennaan, "Inni kun gammachuudha, inni gaafasii immoo kana caalaan" jedheeni. Amma achumaan amma kana yaanii tanaa kana viidiyoo waraabanii keekii kana nan maal jara naannoo keekii kana, wallaahi qulqullummaa kootiif hadha isin kana irratti na baasuudhaaf anaa toleera bartanii. Hadhachumaan ijoolleen kun viidiyoo waraaban. Maal ijoollemaa waraabdan? Anoo keekii kana waan kanaa jedhee biteen dhumne, gaafa isiin deesse gammachuudhaan waraabnan hi'ii maleedhan aayyeedhanii nu waraabanii, keekii kana uffannee isiidhaa wajjin murree, erga murree kaane keekii kana amuree namaaf hin hirmine. Intala Arsii tokko biraa qabu, isiin nu hirmite nuu kennite malee ani hirmee hin kennine. Hadha keekii kana ani itti naqee fiduuni isii duwweedhaan marzii ta'e moo hunda keenya nyaate. Gooddanyaan koo tokko dhuftee na bira teesse, wajjiniin nyaadhe. Wantin immoo qaphiyee jedhe, isiin kan isiina qaphiite an qaphiyee. Kennee kan hirme immoo anaa miti, keekii kana kan namaa kenne immoo anaa miti. Ijoollee arsiidhuma. Kana nyaannee ashaamoo nama hojjete kana hin beeku laa, harreeffan dhufee ol galee 3 4tti hojjetame, ashaa kana hin beeku, ashaa kana hojjetanii nuu fidanii asiira kana immoo nama nyaata jaraas immoo nyaata jarri bitanii fidanii dhufanii hin nyaanne, nyaadheen dhaqee bartanii. Akkasitti giseen tanaa kun immoo dura ashaan kun immoo dura yaani dura intanaa sana afilaa goonee viidiyoo waraabnee kaanee, ashaan kun immoo booddeedha. Dhiifamaa wajjin, keekii kana ati afaan keessee afaan keessattaa moo afaan hin keenye keekii kana? Afaan na keessee, anis afaan kaa'ee, obboleettii isaan nu bira jira afaan kaa'ee, gooddanyaa koo na bira jirti. Kana wanti kun hundinuu irratti baay'ee isinitti muudhaa jira bartanii, keekii kan hunduma namaatti afaan wal kaa'ee nyaata. Malee isii duwweedhaaf miti keekiin kun kennamee jedhama. Isiinis afaan na keessee kan isiirra, anis afaan kaa'e. Yaayyaa mallaaggaan afaan isiidhaan kaa'ellee asi ofii kootii nyaadhee gooddanyaa kootii kenneen jedheeyyuu. Kun wama namni baay'ee naa dubbatu. Hadha liiftii irratti inni na baase. Jamiilaa binti Islaam jedhu kan afaan ol galchi mube. Jamiilaa kan jettu Arabiidhaan. Gaafa sana jirti miti isiinis? Ni jirti. Ni Hin jirti. dubbatinaa, bakka hin dubbatinaa, hin dubbatinaa, dubbadhu kophaa kee, muteii qabadhaa dubbadhu, fixadhu, fixadhu. Qabamee ani hin beeku. Ayyee, giseen ishii marfeedhaan maal taate, dhuguma rafiitii isiin sireera raftee jennaan anaan ka'ichi rafeete, lakki an siree namaarra rafu, ati rafedhe jaleedhuma siitiin rafe. Amma giseen lafaa ka'u sa'aatiin kun 8 natti fakkaata, irruba maraan lafaa ka'e. Hin qufaati laa markaa irra teesse. Maal taate samu jedheedhuma lafaa ka'e giseen jedhu ijoolleenis ol ka'an. Dhuguma laphee isiinichi maaffii jira sasiin ittoo waara'ee jennaan. Namni kun hin qufaa jira. Xayyib. Zimmi jedheen ilaala. Intalli kun gooddanyaa kooti. Misxiranyaa kooti. Hadhe kan hin intala kana marzii qopheesseefi jedhu. Zaraan zariin kooyyuu hin beeku marzii qopheessu. Xayyib. Rabbiin hadha inni kana irratti na baase, takka kana irratti ol bahee hin beeku. Rabbiin jazaasa. Obboleettii koo, hin boo'in. Wanni si boochisuu tokkitti hin jiru. Waan gaafatan jedhu kenniti, waan adda baafataa jirru qabna, abshir. Dubbadhu, haqa kee irraa dubbatadhu, dubbatadhu taanaan boo'ichi haqa kana keessaa hin baasu. Dubbatadhuutii fixadhu, hin boo'ini. Innoo hin beeka. Hadha giseen kana obboleettii duruu kooti, hadha giseen kanatti dubbadhee jedhu. Kana tala kana nyaachisee jedhu maal isa akka wallaahi laatiin rabbiin ija keessan kee duraa naa fuudhuun an kakadha, ammas illee waan inni barbaade ijoollee obboleettii hirkaa fuute, obboleettiinis dhufti, ijoollee hunda yoo manaa deessa akkuma ammaa irratti na baaftanii jettan, innis hin fida ijoollee jecha, intalli kun obboleettii hirkaa buna fide fuutee qobaatti buuftee fi kenniti. Maaliif buna akka gootaan jedheeniin jennaan, harkaa tattan buna cobsaa jira. Isiidhuma duwweedhaa buna kana buufte jedhe. Yookiin namni kun sababa eeggachuu jedhee wanta kana walitti dhuguma akka intallitti duute akka nama waa nyaateetu. Sababa eeggachuu jedhee namni kun sababa kootiin hadha kana. Hadha immoo mucaan hadha na himate. Deebii meeqa guyyaa keessa natti bilbila. Takka akkana muddamu, dhaqiitti naa ilaali, deemi naa ilaali, waan keessaa hidhatin inni takka akka obboleettiitti na eeggata malee takka yaan innis akka ormaatti na ilaalu, anis illee akka ormaatti hin ilaalu, intala kana nan jaalladha jecha isas illee. Ayyee, gaaffii tokkoon gidduu si gaafadha, gaaffii si gaafadha. Intalli kun duuti akka nama waa nyaateeti bakka jettetti deebiine. Akka nama waa nyaateeti bakka jettetti deebii, maal shakkii yaadda? Ani wanti shakkeen inni duuti si kun inoo mochaa bas oluma omochaa duute si kana keessaa yaani indegena amma gisee inni dhufee ol galee jedhu ammana keessan jira beekaa, gisee inni dhufe. Jennaan arsii nama lama duwwee bira jira obboleettiidha wajjin. Jennaan gisee inni dhufee maal taate lapheen isii kun hin rukuttu hoo maal taate gisee dudduubbeedhaan walitti ciniinnatu ijoolleen kun. Shakkii kana keessa natti dhufe garuu an gorora isii sana irratti gisee ilaalu shakkii natti. Ani immoo hamma Eenyuuf intala eenyuun ni isii maqaan jira warri walitti ciniinnatu mucaa cinqii keessa jirtu warri walitti ciniinnataa ture eenyuuf eenyu jedhan maqaan jira. Inni argaa hin jiru. Gad taa'ee sii bira taa'aa jira jarri kun walitti ciniinnatu. Hadha immoo namni na himate kun amajaaja hin qaba. Intalli kun nama hamaati, nama intinaa qabdu, nama masaanuu qabdu intalli kun. Ammoo immoo hunda namaatiin amajaaja namticha mana himate kun. Hadha mana keessa kan jiru Arsii jirti nama biraa jira. Hadha dha'atee isiidhuma keekii fiddee jedhu keekii kun nyaatamee isa kootiitiin nyaatamee nafame ashaanillee nyaatame. Namni walii bilbilee an kan silkii cufadhe isinii fanan hima. Giseen gadi ba'us ijoollee Maqaa jaraa mee ishii godhe maqaa jaraa nu waame warra yeroo mucaa keessa jirtu ciniinnataa ture sana eenyuuf eenyuuf ni maqaan jaraa. Maqaa jarallee ni waamta. Osoo lubbuun isii hin darbini isin bira ga'e. Ani osoo lubbuun micayyoo kun hin darbini isin bira ga'e. An giseen dhufu lubbuun kun ba'uu dhiisa adeemsi isaa jirti ba'uu hin dhiisu ani hin beeku lubbuun nama takkaa namni na biratti duunaan isin argine. Amma inni maal laa gootu wanti inni naa fidu ijoollee sana lamman an gisee si waraabdanu an shabaqaan qabu kan isaatiin an dhaggeeffataa jira ee marfee keessa jira maal maalittoo jedhamti jara sana naa fide an quraanni kun banadhee na bira Quraana jira biran nannu. quraana Quraana biran nannu ijoollee sana maqaa jaraa waami maqaa jaraa waami ijoollee ciniinnataa turan sana maqaa jaraa lamman jaraa nu waami. Inni waame hadheessu nama yaanii harkatti argine borsaa keessatti gisee siin duutu maaliyyoo dheedhe inni naaf hadheessu jara sana. Obboleettii koo warra ciniinnataa ture yeroo inni bira taa'u sana abbaan manaa dhufee bira ga'u sana warra ciniinnataa ture sana maqaa jaraa nu waami. Nama bira galtu sana lamman. Maqaan jaraa immoo tokko Hayaatii jedhama. Diriyaan reefan dhufe halkanan dhufe maqaan jaraa kun tokko Hayaatii jedhamti. Tokko Jamiilaa jedhamti moo maal? Gaafadhaa isin bira jira. Kalas mute si godha hin dubbatin kana booddee obboleettii hin dubbatin hayyuu hin dubbatin. Tu dubbatachuu dandeesse maalli sila gootamu amma intina tartiibaan dubbanna manni nu taajjabaa jira. Sagalee warri jettanu yoo isiin mute irraa kaate ammas sagalee irra basha. Mute beekaan jala godhe. Ilaa kunoo mute irra kaasanii irra bashu jammaa mute irra ta'a amman sin gaafadhutti. Asirratti obboleettiin keenya nyaatamuu shakkii hin qabaatinaa uummata keenya. Dhageessanii rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Haguma daqiiqaa tokko interview goone kana keessatti obboleettiin keenya gidduutti nyaatamteetti. Jaallattan, jibbitan, amantan, dhiiftan dantaa keessanii obboleettiin keenya akkuma abbaan manaa himate abbaa barbaade haa ta'u malee obboleettiin keenya hin nyaatamte du'a dingataati. Dhageessanii du'a callumeettee duute otoo hin taane ta'e jedhee akka hubadhetti gaala. Abaluutu ajjeesee hin beeku ani. Allahu aalam rabbitu beeka. Cubbuutti galuu hin barbaadu ani. Haadhan qaba ilmoon qaba gatii ta'eef. Ilmoon duudaan ji'a sagalii akkuma abbaa manaa himate harka namaatii jedhee obboleettiin keenya shakkamtee dhiyaatte illee harka namaatti shakkaa. Afaan siitiin oomachatu yaa'e ammuma keekii wajjin nyaatanii ammuma gachiisanii ammuma du'u rabbi najaa isin baasu. Shakkii qaba wanni kun bareeche. Kanaaf obboleessa keenya dawwaliitii jara sana lamman nu dhiyeessi. Jara sana nu walitti kaafneeti bu'aa wayii arganna. Mube asis Jamiilaan gaaffii kana qaba. keessa Isin jirti maaliif Mube. silkii balleeffatte? Ayyee. Mube dhuftee jetti Arabiidhaan dhuftee jetti. Ayyee. Tokko tokko barreeffadhu. As keessa jirtu tana. Achirratti Mube Jamiila. dubbadhu. Hin dubbatta Jamiila. Nam tokko hin dubbatina amma nama nu barbaannu nu fidaati uummanni Oromoo qulqulleeffata. Maanguddoos itti waamnee sheekaa qeesii itti waamnee qorachiifna malee akkasitti lubbuun obboleettii keenya ji'a 9 guutuu ifaajjee amiin mute qabadha. Obboleettii keenya ifaajjee dubartiidhaaf ilmoo jechuun waa hunda caala maaliif haadha keenya irratti argine. Dhageessanii obboleettiin keenya duute jedhamtu kun uummata keenya suuraa isin agarsiisaa kunooti. Harka namaatiin duute jedhamee himannaan dhiyaate ka shaarbii adii kana. Ka shaarbii adii kana ulfa ji'a 9 dahuudhaa guyyaan 5 hafe. Duute jedhamee dhuma maatiitti himamee wanti nu bira darbinuuf hin jiru. Maatiin dhufanii himataniiru. Abbaan manaa dhufee himateera. Obboleettiin as keessa jirti. Amma kaatee amma keekii affeeranii amajaajii jechuun warri isin hin galle xalaata. Haasaa isii keessatti. Qapheera inni siin jette immoo akka loqoda keenyaatti. Qapheera jechuun afaan gursheera amaara jettu jechuudha. Isa wal intinaadhaan isa wal gurshan sana. Gursheeraanii jette. Eenyu obboleettii keenya isiin himatamte kun. Dhageessanii. Amajaajiin xalaata danuu qabannis jedhame xalaanni kun eessaa horatame jedhu booddeetti deebina. Amma obboleettii keenya Jamiilaa baga nagaan dhuftee miyuutii irraa ka'i. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen koo hin jiru. Sagaleen kee fagaata viidiyoo bahi Jamila. Waalaikum salaam warahmatullahi. Viidiyoo bahi, viidiyoo bahi. Sagaleen koo Sagaleen kee Sagaleen hin jira, viidiyoo bahi. Sagaleen koo hin jiru moo? Sagaleen Hin koo jira. hin jiru. Kee hin Dhiifamaa jira, wajjin viidiyoo banadhu viidiyoo as viidiyoo. dubai. Fatima. Hayya abshiirash. Nambaa ishilo. Waamiin hayaatii. Masaanuu ijoollee masaanuu hin qabdu booda hiriyoota malee. Yaakiin gara viidiyoo banadhuu wallaale. Kottu hayaati. Kunoo si ergeen jira banadhu. Na jalaa qabila. Keessanitti viidiyoo ka jedhu jira bakka san gadhayi. Ufiinuu si baasa innu. Itti ergeera qabi isaanii. Qabi si ergeera. Hin beekaa ture na agarree bara. Hin argine. Kunoo si ergeera. Mube as deebi'i achis si jedhu. Yoo kanaan na dide wanni bilbila biraatiin seena. Laa kanaas hin didu 7000 qabda. Viidiyoo ba'uus hin didu. Hayaatii waan Tasi bira jirtu hayaatii jettu saniin koottu edhii naa bantu. kun Naaf ba'eera. Kolfamu hin jiru. Hin cufame. Kaameeraa irraa achi si gaddaa. Wallaahi Oromoo TikTok kana jibba duraayyuu. Nu marru ima jibbina jaalataniin du'anii ati irraa xiqqoo achi siqi. Hazaluma du'anam. Biraasis Obboleettii keenya baga nagaan dhufte. Qoqullaa. Ani hin jiru. Hin jirta hin jirta isi shabakaa isitti xiqqoo intarneetii isitti olii gad Saawudii oofa. keessa intarneetiin hin jiru. Saawudii keessa yeroo caaltu hin jirees yeroo kaan yeroo nuti cafartan. Amma Warri sin jala caalti jirtan koppii linkii godhaa mee taaf koppii linkii godhaa warri. Warri Saawudii jirtanu yeroo kaan yeroo na arrabsitanu neetworkiin keenya fuuliidha jedhaan turreessin. Amma Shakla kun. fuuliidha kaa. Atin duune.